Qulqullootaaf jaallatamtoota saba Waaqayyoo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha galata Waaqayyoo. Dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa bakka tokko isinitti himuun barbaada. Hin beektan jechuu kootu hin taane beektu akkasin Waaqayyootti amantaa keessan cimsattanuuf akkasin Waaqayyoo irratti of gattanuuf haala keessa jirtan gararraa Waaqayyoon akka laaluu dandeessan ergaa gabaabduu tokkon isinitti himuu barbaada. Sababni isaa yaada hammeenyaa yaada diinaa duuka Waaqayyo yaadi Waaqayyoo hin jiru. Kana beekuu qabdu. Fakkeenyaaf diinni keessan boolla sinii qotuyyuu boolla qotamuu sana duuka yaadi Waaqayyoo hin jiru. Dhugaan isiniin jedhe. Sababni isaa dubbii sagalee Waaqayyoo irratti barreeffameera. Diinni yoo boolla sinii qotee haamaan boolla yoo sinii qotee Waaqayyo yaada haamaa keessan turre maqaan Gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Akkasumas immoo Yoosefeedhaaf fagoorraa miti kan itti dhufan Yoosefeedhaaf kan boolla qotee nama fagoo qomoo fagoo diinota fagoo warra jennu miti maatiidhuma isaatu boolla qoteef obbolootuma isaatu boolla qoteef boolla qotame sana keessa garuu yaadi Waaqayyoo hin turre. Yaadi Waaqayyoo yaada cimaa yaada guddaa yaada mootummaa ta'u mootii ta'uusaa guddachuusaa ballachuusaa sabaaf fayyina ta'uusaa eebba ta'uusaati malee boolla qotamu duuka yaadi Waaqayyoo awwaaluudhaaf yaadi Waaqayyoo duukan turre. Kanaafiyyuu boolla sinii qotamu irratti yaadi Waaqayyoo hin jiru. Hammeenya sin irratti yaadamu duuka yaadi Waaqayyoo hin jiru. Jal'ina sin irratti yaadamu duuka yaadi Waaqayyoo hin jiru. Qormaati jira jira. Hammeenyi sin irratti ka'aa jira ka'aa jira. Boolli qotamaa jira qotamaa kan itti galu eenyutu beeka. Akkuma jedhamu isa boolla qotu yeroo baay'ee maal jedhama gadi fageessiteen qotiin jedhama. Sababni isaa abbaatti galuun beekamu. Aamaan akkuma Mardikiyoosiidhaaf fannoo qopheesse sanarratti Mardikiyoosin miti kan gale ofuma isaatiitti gale jechuudha. Maqaan ofuma isaatii irratti fannifame ofuma isaatiif itti salphate ofuma isaatii itti rarra'e ofuma isaatiif isumaaf ta'e jechuudha. Kanaaf obboloowwan koo kanaaf obboleessa koo kanaaf obboleettii koo boolli qotamus fannoon sii qophaa'us hammeenyi kamiyyuu sirratti karoorfamus hojjetamus galman ga'u. Sababni isaa yaada Waaqayyoo miti fedha Waaqayyoo miti jaalala Waaqayyoo miti. Waaqayyo kan nuuf qabu yaada gaarii qajeelummaa eebba ulfina guddina duwwaadha Waaqayyo kan inni nuuf qabu. Kanaaf abdiin kutatina bor ulfinni jira bor guddinni jira bor hin ceetu bor hin darbitu bor Waaqayyo waan guddaa isaasinii godha obboloottan koo abdiin kutatina warra biyya hormaa jirtan abdiin kutatina Waaqayyo isin wajjiniin jira waan ta'eef baay'een isin jaalladha. Ergaa gabaabduu kana isinitti himuudhaaf dhufee kanatti ergaa Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo kanatti jajjabaadha. Sababni isaa yaada hammeenyaa duuka Waaqayyo akka hin jirre beekuu qabdu. Boolli hosinii qotames boolla qotamu sana irratti yaadi Waaqayyo akka hin jirre beekuu qabdu. Fannoo sin fannisuudhaaf isin rarraasuudhaaf fannoo sinii soqamee sinii qophaa'es fannoo qophaa'u sanarra yaadi Waaqayyo akka hin jirre beekuu qabdu. Kanaaf baay'een isin jaalladha. Waaqayyo isin wajjin in sodaatina hin ceetu hin mootu bakka Waaqayyo jedhe sana hinuma geessu. Abdiin keessan Waaqayyo malee isa sin irratti raajamu sana isa diinni sin irratti raaju isa hormi sin irratti yaadu isa firri sin irratti raaju isa hamaan sin irratti haasa'u miti. Isa Waaqayyo dubbii Waaqayyo akka siniin jedhedha malee sini akka namni siniin jedhe akka diinni siniin jedhe akka biyyi lafaa siniin jedhe akka firri siniin jedhe akka maatiin siniin jedhe miti akka Waaqayyo siniin jedhedha sin. Kanaaf abdiin keessan Waaqayyodha waan ta'eef Waaqayyotti jabaadha. Baay'een isin jaalladha. Yeroo gaarii qabaadha. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u baay'een isin jaalladha isin mararfadha. Nagaan naa tura amma deebinee wal agarrutti.